Guyyaa dursaa kootiif dhiirri akka dubartiitti saqqasaqamee boo Afresh argee jira. Salaam akkam jirtu? Jaalatamtoota kabajamtoota maatiin meebiitti nagaa keessan ani nagaa godha. Har'a jechoota keessan dhagee fudhadhee warri viidiyoo nu bayatee viidiyoo waraabuu qabda. Maaf okkattaa viidiyoo namaa waraabdanaan jettan jecha keessan eegee har'asni dhufee jira jechuudha. Chaanalii kana haaraa wartaatan laayik sheerii gochuudhaan na bukkee yaabbadha. Gargaarsa keessanii fi amilee sinaaf kennitan laala yeroo hundayyuu fatfata keessoo fatafatu barbaadde viidiyoo nasinii dhufaa jechuudha. Abrishii Ruutaa Ermiilaan qabadhee sinii dhufee jechuudha har'asi. Guyyaa kaleechaa Ruutaan guyyaa 3 diraamaa akka hojjettee nuuf himtee turte. Anillee isa viidiyoo sinii waraabin jira. Yaa ta'u malee har'a Ermiilaa argatee ture. Maal jedhee maaf akkanarratti dalagame gaaffii naaf ta'ee naata baqqalu maaliif akkas akka barbaaddellee anaafillee gaaffiidha jedhe. Boota nama kamiyyuu buunee hoo ilaallu dubbichi yaa ulfaatu malee Ruutaanis mikinyaata malee buutee jedhee dubbachuu hin danda'u. Mikinyaan isaa inni dhiirri tokko baalatti daariidha kan jedhamu. Namni dhiirri tidaarii qabu dubartii tokko wajjin keessattuu abbaa daa'imaa nama gaa'ela irraa qabu ta'ee akkam bishaan keessatti dubartii hammatee jaaja. Wanta godhamu maaltu beeka bishaan san keessatti. Kanaafuu biqiltaan ishiin tabaqqaluu deemte kuni anaaf akka kootii osoo mataa koo ta'eef Ruutaa badii qabdi jedhee inni ilaalu anumtillee kun kan koo ta'e kana caaladha jedhee fudhadha. Ermiilaan ani osoo si jiru odoo si bukkee jiru akkamitti ishee guyyaa 3 ana jiru kee keessaa naa baasta jettee gara Ermiilaatti gaafa deebi'u jechuudha. Ermiilaanii abbaa manaa dubartii takka keessattuu darbee abbaa ilma qabu namticha ilma qabu hin maraattee moo sammuun ishee hin yaadu moo maal godhi jetteedha. Ana gaaffii tokko kan naa ta'e akkamitti nama tokkorra tasfaa kutuu dadhabde kan nagarramtu jechuudhaan dhugaa dubbannaadhaaf. Yaa ta'u malee har'umallee maal jettee ati tasfaa kuttee na kaffa'ee kaftoonyaadha ilmeerraa ebaakash. Mucayyoo sun namsa xuwwi taatee ji'a 9 garaatti daa'ima isaa baattee gaafa ishiin tankiraattattee akka nama maraata taatee Ruutaa gaaf tokko hin takaffaati jedhee yaadee beekaa Abresh. Hin beeku. Ginii har'a guyyaa 3 isheen diraamaa isarratti hojjetteef na takaffa'ee jira natti dhagayame hojiin ishee natti dhagayame jedhee har'a Ermiilaa araarfachuu dhufe. Isheenuu moo kan inni kanaayyuu guyyaa 3 hamboota ishee hin kennine hamboota ishee hin qabne kan jiruusaa keessa mana xaqee isa ishee baase boru hoo maal ishiirra ga'a jettee yaadu qabdi. Tidaarii jechuun zim jedhamee kan fiigamee seenamuu fi hazim jedhamee fiigamee ba'u miti. Mucayyoon kunis ammas hin barbaadu kan jette nu kan agarru bichaadha malee mana keessatti naannoo ishee irratti wanta raawwatamu gonkumaa wanti beeknu tokko hin jiru. Silazii ani akka dubartii tokkootti bakka dubartii hunda bu'u sun ta'in akka mataa kootii Ermiilaanis booda akka mastikaa hanya kamte xaalamti. Mikinyaan ishee daa'imni eedduu isaanii jira. Bataleeyyii hiriyaa nam biraa jaalachuu dandeessi. Garuu tidaarii keessatti namni daa'ima waliin qabu yoomiyyuu gargar ba'ee hin hafu akka kootii akka yaada kootii. Giniin hoo naannoo namaatirraa fagaachuun maaf dadhabna? Hancarraa
እና ከፍቶኛል። አንተ ምን ያከፋ የሚከፋክ ነገር እኮ ምንም ነገር የለም። አባቴ አንዱ ሲሄድ አንዱ ይተካል። እንደ መስቲካ እንደ ማግኔት ሄደ ከሴት ላይ ትልጥፍ። የምሬ ነው። በጣም ነው የሚያስጠላው። በላ ሳቲን በላ አብረሽን አን ይሪ ከምዩ ኦቦሌሲክ ያ ኬሳ ኮቲ ባ ሱሩና ጀቻ ጅራ ዱጋ ዱባና ዳፈቹ እንዳለን ከሰን ቶኮ ፈካተን አንማ ሞቱማኔ ኢትዮጵያ ብየረ ጅራ ጀቻ እንጅሩ ወሮተ አከና ከራ ስለ ካቻሌት ሲነቁራ ሲንሐራኔ ተወጀቹዳ አንት ዳረተ ትዳሪ ማቀጣል ሲኒኮ ሚዲያ ረቲ ባስኔ አከና ጀነ ጃማለ ሳንጀቹዳ ትዳሪ የቹ ወንተ አከናቲ ከንጀቻ ጀርተን ጀቹዳ ወረ ትዳሪ ሲነ ትዳሪ ከሰኔ ቋ ጀርተን እረ ስናፍጡ የምሬ ነው። በጣም ነው የሚያስጠላው የምር። አንተ ደግሞ የሚገርመኝ ማለት ነው እኔ በጣም የሚገርመኝ ነገር ጉያ ቶኮ ከሌሰ ኢሼኒ ሲንበርባዱ ጀቴ አቲ 24 ሰዓትቲ እድሜለት ዴቢኡ ማልቱ ኤርጌሚነትማ 24 ሰዓት ኬሰቲ ገረ እርሜለት ዴቢኡ ማልቱ ኤርጌ ምጨዮንቱን ገራና ሁን ፊደንዴሲ ምጨዮንቱን ቦሩ ኢት ዴቢኡ ደንዴሲ እምቤከማ እምቤከው ወይንምስ ብራንኪ አሳፈተኑ ደንዴሲ ቦሩሞ ይሰልጣ አሁንም ደግሞ አመት ዞሬ እርሜራ ኮቱ ኬሰ ኮቲ በይመና ኮቲ በቃ አኔ ሩታ ወጅነ ወልት ዴቡ ቀበጀዴ ሩታ ወጅ ወልት ዴቢ አጀቹዳ አኔ ሀነን ጀዱ እርሜላ ሀነሱማ ፈንጀደ ጀችት የቱን ኮ ቦርሲ ፈየዱ ደንዴሲ ሼር ናቆዳት እርሜላ ቢራና ቂያ ሚኪኛንሳ አቲ ሀነን ጀዱ ቤተሰብ ቀብዳ ቤተሰብኒ ኬ ኦሲደደብ ማተባ ሞርመራ ቀብደ ወይና ማንድኒ ሰጌፈተኒ ወይ ሙንጻ በዳ ወይ ሰጌሰን ክርስቲያና ጀዴ ያዳ ነምኒ ሰሙ ቀብ ነምኒ ብሩ ማቲ ኮ ማሌ ላለታ ጀቴ አብደቱ ነመቲ ዳሪ ቀቡረቲን ተዘላዘለ ጀዴ ያድዋን ዱጋሲን ጀዳ ሸጋሚቲ ሜኤቱምቱ ሙጫ ጅሩ ሙጫ ኬሳ በይ ኤገሲን ጀደኒ አቲ ቦሩ ኢቲ ፉሄሩምተ ቦሩ ኢሰ ቢራ አይጣ ኦኬ ሰተቀበሉ ኢኒ ማቲን ኢሳ ሲንጃለን ስላ ኤልሰራ ይጤዳ ቢራና ነገረማ ጆ እስቲ ወዴን ነው የምትሄደው? ኦቦሌስ ኢሳ አዱ አከሲት ሲጣያፉ አከ ኡዳኒ ኡዱ ሲፉድ ሲገቱ አቲ ኤልሰራ ይጣቦሩ ለማንኛውም እኔ ለምንድን ነው የምናድደው? እኔ በጣም ነው የሚያናደኝ እንደዚህ ሰው ማለት ነው። አነ ማን ነገልሽ አነ ቪዲዮ ወራበደ ስረቲ አትስመራዱ አናፍስ ኦጂዳ አናፍስ ኦጂና በንቴ ቀጠል ሴትና ሴቲ ከነሞ ጊሴቦ ሲንነስ ጠለው ነማ አስጠላ ዱጋ ዋቃ እከ ዱበርቲ ከሰቀሜ ቦወሰይ ኢርሲ አከሲት ሂምቦ ሄዳ ላተናንቴ በገን አርጌቦ ቦ ይሸጋጎቴ እና ቤተሰበኮ በከናኒ ዶጎንጎረ ሲነዲ ፈዳሲን እንጀዳ ቻናል ከና ሃራ ወሰተ ላይክ ሼር ይጉቹ ደነብኪ ጃለ አበዳ ባየሲን ጃለ ባየሲን ከበጃ ባይ ባይ